Qabeenya bosona Oromiyaa mancaatii irraa baraaruuf qooda fudhattoonni hunduu tumsuu akka qaban abbaan taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa beeksisetu jira. Sagantaan Red Plus Oromiyaa mancaatii bosonaa akkaataa hir'isuu hin danda'amu irratti magaalaa Adaamaatti mari'atee jira. Guutuu gabaasa oduu kanaaf Anwar Khalil. Akka lakkoofsa warra Awurooppotaa bara 2013 bosonni heektaarri 500 caalu Oromiyaa keessatti manca'uu dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti dhaabbanni nyaataa fi qonnaa addunyaa gabaaseera. Sababoonni gurguddoon rakkoo kanaa ammoo lafa qonnaa babal'isuu, ijaarsa adda addaatiif muka muruu, qoraanii fi muka ciranii cilee oomishuu fa'aa akka ta'e dhaabbatichi ibseera. Sagantaan Red Plus Oromiyaa mancaatii bosonaa akkaataa hir'isuu hin danda'amu irratti magaalaa Adaamaatti qooda fudhattoota waliin mari'ate. Obbo Tasfaayee Gonfaa qindeessaa sagantaa Red Plus Oromiyaati. Bosonaa aanaalee 49 keessatti deforestation hotspot jedhanii addaan bahan iddoowwan mancaatiin bosonaatti hammaatu jechuudha. Sana keessatti investimentii bosonaan hojjetamaa jira. Hojii misooma bosonaa akkasumas hojii bulchiinsa bosonaa hirmaannaa uummata naannootiin qindaa'aa jira. Doolaara miliyoona 18 baankii addunyaa irraa argameen hojiirra oola. Obbo Dabalaa Tasfaayee ammoo sagantaa kanatti qindeessaa godinaalee giddugaleessaa fi baha Oromiyaati. Godina Shawaa Shan godina adda naannoo Finfinnee dabalate godinaalee baha Oromiyaa Harargee Lixaaf Harargee baha dabalata jechuudha. Seektaroota akka qonnaa yoo fudhannee beelladaaf qurxummiin enerjiin wantooti kun ka'umsa sababa manca'insa busa. Kanaaf yoo seektaroota kana bakka tokkotti qindeessinee walitti finnee hojii kana hojjenne akkuma ka'umsa manca'insa bosonaa ta'an immoo furmaata kanaa ta'u kan jedhu qoratamee hojiitti gallee jira jechuudha. Qabeenya bosonaa Oromiyaa balaa mancaatii hamaa jala jiru baraaruuf qooda fudhattoonni hunduu gumaacha akka taasisan abbaan taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Oromiyaa waamicha dhiyeesseera. Daayirektarii olaanaan abbaa taayitichaa Dr. Hassan Yusuf milkaa'ina sagantaa jalqabame kanaa irratti qooda fudhattoonni qonnaan bultoota dabalatee akka kutannoon cimanii hojjetan gaafatan. Hojiin hojjetamuu qaban baay'ee jiru jechuudha. Innis special capacity building wajjiniin hojumaata modernitee kan yeroo ammaa kana bosonni akka biyyoota gurguddatanittis biyyoota baay'ee keessatti bulan kan diriirsuu barbaachisa. Hojiin duraan amma hojiin misooma bosonaas duraan bal'inaan hin gaggeeffamu ture. Naannoo keenyatti gabaasni illee baay'ee jira. Garuu milkaa'ina isaa hojiin ol qabsiisee rakkinni jira. Kun immoo karaa hanqina institutionii cimaa ta'e asumaa kaasee amma gandaatti bosona kana. Indi tu indi eegumsa isaas kunuunsa isaas deebisanii misoomsuu isaas extension support kan jennu fakkeenyaaf akkuma midhaanii beeladaaf kennamu misooma bosonaa kanallee extension cimaa kan kennu qaamotaas keessatti hojjetan kanallee kan cimsu institutioniin duraan hanqina waan qabuuf institution kanallee cimsuuf keessaa qabachaa. Hirmaattonni marichaas hubannoo argataniin waan bu'aa qabu akka hojjechuu danda'an dubbatan. Stakeholderoonni as keessatti hirmaachuu qaban sun gara fuula duraatiitti akkaataa ittiin waliin qindoofnee hojjechuu qabu. Kallattiidhaan kan hubachiise waan ta'eef kanaan boodattis seektaroonni kilaastara kana jiran hundinuu walitti dhufanii akkaataa hojii kana ittiin hojjennuu fi rakkoolee keessattuu haala yeroo ammaa kana jijjiirama qilleensaa nu quunnameen kana keessaa bahuudhaaf cimni akkaataa itti hojjechuu dandeenyu kallattii kan nutti argisiise jechuun ni danda'ama jechuudha. Bifa bittinnaatiin buusaa jiran kana haala qindoomina ta'eetiin galteensa siyaarrijiitiif haala ittiin ta'uu danda'uutiif hojii guddaa haala ittiin bu'aa buusuu danda'uutiin hubannoo kan nu kenname. Ministeerri eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Dr. Gammadoo Daalee jiraattonni naannoo bosonaatti argaman fayyadamoo akka ta'aniif ni hojjetama jechuun OBN'tti kanaan dura himanii jiru. Hawaasni hirmaata kunuunsa irratti hirmaata faayidaa argachuu keessattis hawaasni ga'ee isaa argachuu qaba.